Artistoota jaallatamoo fi beekamoo kan ta'an artistii Shukur Jamaalii fi artistii Iskuu Adam Huruun sirba haaraa qabatanii dhufanii jiru. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya baggara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan isiniin jecha har'a immoo odeeffannoo haaraa hedduu kan namatti toluu fi baay'ee kan nama ajaa'ibu isinii qabannee deebinee jirra jechuudha. Egaan isinirraa kan eegamu chaanaalii keenya kana subscribe gochuun akkasumas laayikii fi sheerii immoo namoota hedduu bukkeetti godhaa isiniin jenna. Keessumaayyuu sirbi isaanii kun akka inni vaayiraalii ba'uufillee kan isaan gargaarudha waan ta'eef sheer gochuun jalqabaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya gara odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee dhufneetti isin haa dabarsu. Egaan daawwattoota keenya akkuma beekamu artistoonni keenya kana qullaman kanaan dura uummata Oromoo bukkeetti sirboota babbareedaa hedduu kan namatti tolanii fi baay'ee kan nama hawwatan akkasumas illee kan bohaarsan illee babaasaa turan jechuudha. Egaan keessumaayyuu artistiin Shukur Jamaal gadda kana kiliipii babbareedaa lama viidiyoo kiliipiitti hojjetee sirba babbareedaa lama gadhiisee ture jechuudha. Akkuma beekamu sirbichis illee yeroo muraasa gidduutti miliyoonaa ol argachuudhaan illee uummata Oromoo bukkeetti jaalalaa fi beekamtii guddaa argateera jechuudha daawwattoota keenya. Egaan kan malees immoo artistiin Iskuu Adam kanaan dura sirboota babbareedoo kiliipii jaalalaa hedduu kan namatti tolanii fi baay'ee kan nama hawwatan illee babaasaa ture jechuudha. Egaan amma immoo artistiin keenya kun lamaan waliin ta'anii sirba mata dureen isaa filadhu jedhu hedduu kan itti dadhabanii fi baay'ee kan itti carraaqan akkasumas illee sirbichi illee baay'ee kan bareeduu fi kiliipii ajaa'ibaadhaan kan hojjetamee uummata isaaniif dhiyeessuudhaaf qophii fixatanii jiru jechuudha. Egaan daawwattoota keenya sirbi kun yoom gadhiifama akkasumas illee maal irratti gadhiifama kan jechaa jirtaniif egaan artistoonni keenya kun lamaan akka toora Facebook isaanii irratti dubbataniin sirbi kun guyyaa dhiyeenya kana torbee kana keessa kan gadhiifamudha jechuudha. Egaan maal irratti gadhiifama kan jettaniif immoo akkuma beekamu sirboonni yeroo baay'ee artistii Shukur Jamaalii akkasumas illee YouTube mataa isaatii qabaatus illee sirba garaagaraa illee Vision Entertainment irratti gadhiisuudhaan beekama jechuudha. Egaan Vision Entertainment irrattis sirbi kun kan gadhiifamu ta'a jechuudha daawwattoota keenya. Egaan inni kan biraan immoo artistiin jaalatamaan keenya artistii Shukur Jamaal albama bareedaa fi hedduu kan namatti tolu akkasumas illee waggoota dheeraaf kan itti hidhamee tokko qabatee yeroo dhiyootti waan dhufaa jiruu fi hundumti keessanuu YouTube chaanaalii sadaqaati. Subscribe gochuun dagatinaa akkasumas illee sirbanii gaddaa tiksee kan jedhee baasee kilipiin irratti jedhee illee achirratti gadhiifatee waan turee fi dhaqaatii YouTube chaanaalii isaa subscribe gochuu akkasumas illee albama isaa irratti illee sirboota isaa bareedaa kan dhufaa jiran kan irratti illee hirmaadhaa irratti bu'aaraa isiniin jedhu daawwattoota keenya.
Egaan daawwattoota keenya odeeffannoon keenya guyyaa har'aa immoo kana ture. Amma dhumaa qophii keenyaatti immoo waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha viidiyoo kan biraan amma walitti deebinutti immoo gama kiyyaan nagaatti.